obboleessa keen gara Dubaayitti sii fida jedhee viidiyoo kana dabarsiinaa. Ermiin qarshii 450 na nyaatee jette obboleettiin tokko. Dhugaa Waaqayyoo kan daldaalota Dubaay daddabarsa namaarratti kan hojjetan eeyyamatoon qabaatiin jechuudha. Seerri saafaradu Waaqayyoo saafaradu lubbuun mucaa kanaa waa taanaan garuu itti gaafatamummaa jalaan bahu jechuudha. Sisaa ta'u si malee saa ta'u abbaa barbaade saa ta'u mucaan si himachaa jirti waan ta'eef viidiyoo kana hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa. Imimmaan mucaa jechuudha. Anumaatti akkan dubbadhu jechuudha. Dubbadhee dadhabeera waa'ee Ermii jechuudha. Irraa of eeggadhaa jennaan diddan nyaachistanii dhuftanii boochuu dhaggeeffadhaa hanga dhumaatti. Akkam nagaame jirta jedhee fayyaa kee maal fakkaata na kooti maal ture kana barbaadde kiyya kana obboleetti abbaa barbaadde walii aga barbaadde odeessitee kaatee dhuftee maal abbaa keenyatti iyyita. Eeggajjee tokko malee qabu saawudii kanaa jiru. Ani maatii kiyyaatti gammadee galaasee garuu gadda naatee galu. Taragaaggayu akkaamaa gochuun danda'an maal godhu biyyaa nyaatan dafqa namaa nyaatanii qabu. Yesus. Yesus. Ara hawi taragaagay. Hawi. Bakka taragaagay. Eshi bakka media rasi olcha. Eshi maadi media rasi olcha. Eshi taragaagay. Hawi. Bakka taragaagay ma bakka. Dallala Dubai. Hawi. Koi hawi. Amma qarshii kuma dhibba furiif soddoma hundadha. Kuma dhibba furiif soddoma moo shantama? Kuma dhibba furiif shantama gameessoo namni dina dhugaa wangeelaa namni riisii dinaan. Ermiidhuma shigan qoyta ermiidhuma. Ani ermii matiin kenne ermi. Bakka taragaagga ishi taragaagga. Hawi. Eega jirta tam Saudi Arabiyaadha. Saudiidha. Ishi riisiiti. Hawi. Bakka taragaagga ishee ela taragaagga iti qoyin gaafanna bakkaati obsi meediyaa irra siifaa ba'u uummanni Oromoo saa argu ati taragaagga ragaa riisiitiin argite tokko qarshii meeqa qaba? Qarshiin galee hundi isaa yoo galee isuma keessa birrii 50 dabalee birrii 500 sii fedhanna bakka siin dabala rakkoon qabu ta'uun jedhuti hedduutti silkiin irratti cufate. Online irra jiru amma siimiisa tokko malee isa tokkoon immoo aareessanii dharrabseen waan hin jedhan beeku. Achi bakka taragaaggayi maqaash miidiyaa irratti oolcheshi amma obseshi bakka zimmi jedhi eessi jiru maatiin kee dhaga'anii akka nyaatamte. Maaziriin oksaatti jira amma mucaa bicha maraatee xiqqoo hidhaatti jira malee homaa kana jedhu dhimmisin jedhuun kan inni jiru laqamteedha biraaziriin. Maaziriin immoo gara jimmaatti. Bakka ishee taragaaggayi. Waan viizaa minaamin si ergame jira viizaan kan hojjetame. Jira siin ergara. Ishi na ergeshi. Ishi hawwi taragaaggayi ishii siin bilbilaanoo. Oromoo waan an jedhuun qabu Ermiin ijoollee akkas gochuusaa Waaqayyo
waaqayyo faratu waan dafqa namaa nyaatuuf jechuudha. Ilaala mucaan kun of ajjeefte sababii eermiitiin of ajjeeste. Anumaa dubbachuus hin danda'u waa'ee dallaalaa Dubaay jechuudha. Galatooma.